natti dhagaameen beene tokko natti dhagaamaa jira. Jaalladheera. Oma gochuu hin danda'u. Mucaan mooluun kun waan inni qabu hin beeku man. Biruma ga'ee gaafa dhaabadhu ejjechuu hin danda'u. Dubbachuu miti ija isaa keessa ilaaluu hin danda'u. Qaamni koo hunduu in hollata. Gaafa isa bira ga'ee jechuudha. Akkas ol jedhee gaafa inni na ilaalu anu dhaabachuu hin danda'u. Qaamni koo guutuun jechuudha akkuma mabiraatiin akkuma ibsee jechuudha. Nama qabateetti qaamni koo guutuun in hollata. In socho'aa in hollata. Waan isaan beeku. Kun immoo tuyyuu mallattoo jaalalaati. Amma jechuudha ani murteeffadheera. Isinittuyyuu akka gadi ba'ee ani hin dubbadhuuf waan abadan waan na dhufte hundoon natti haa dhuftu jedheen waan murteeffadheeruuf. Kanaaf amma safaruma keessa iddoo wayii dhaabadheen isaa eegaa bilbileeraa fi amma inni in dhufaa amartii narraa fudhateessu san inni naa deebisu kan walumaan ilaallu ta'a jechuudha. An jedhu iyyuu hin beeku. Waaqayyoon ati na gargaari yaa Waaqayyo ati na gargaari. Yaa Waaqayyo ati na gargaari. Tumaan dubbadha. Sayid dhufaa jira amma waan an jedhu iyyuu hin beeku. Waaqayyoomtu ati na gargaari.